warri durbaa warri shamarranii rifeensan narraa dhume kan jettan kana booda rifeensi keessan isinitti dheerachuu irraa kan kee itti xaxamtanii kuftu. Ameen. Ameen. Dubbii sagalee Waaqayyootti deebina akka gootanii gatiittiidhaa warri rukutaati ani sodaadhu dhaame. Ani sodaadhu jedhame. Asaba wal eeggachaama eebbi wal eeggachaama dhufa wal miitanii wanti dhufu hin jiru. Marattee kanaaf jenne yaaddoo tokko yoo dhufe eenyuun jala dhaabbachuu danda'a laata? Ani garuu jajamummaadhaan isinitti hima dura dhaabbachuu hin danda'a. Marattuu ciisee lataa. Bara baay'ee sodaa dura dhaabbadheera. Yoo dura dhaabbadheera. Amma utuu dhiphinni tokko dhufe dura dhaabbachuu hin dandeessu. Dura dhaabbachuu hin dandeessu. Kan dhaabadha jedhame. Dhaabadha. Ciisee lataa boo. Siyaasa gamana. Ulfa fiisisa. Tagar. Ker. Gil. Gini. Yemene. Namara desete. Cari na group tan namara aja. Isat karshin na garu falukan. Hero. Ani sa kuma ke dargaggees. Ilaali mataa ko. Ulfanu taati sattaan. Salpho. Taagiri. Mee jege sana mala. Taagiri. Hattu kuni cuma sheetan tu fakkaatti yaa. Waan argattee jedhee man. Ilaamee gurbaa. Wangeelli kun qalbiitti dhufu. Na dhagaye. Abbootii keenya dhiiga isaaniitti dhangalaasanii. Isatti har'a qarshiidhaan, isatti har'a birriidhaaf itti qalladdu kan. Carraa hojiitti magaalaa keessa kaata. Dhaloota fayyise gooftaan adaraasitti laata. Wal barbaaddee isatti ittiin taphattu miti wangeelli kun. Saba kan argaadda dhiigaan bitamee dhufe. Ati dhiigaan taphataa jirta. Macaafa lafa keessa baagoo. Inkaane wangeela lafa. Inkaane mi'aabbee. Dhiigaan dhufee dhibboo. Gootaree dhibboo wangeelaaf. Bashirii ragadani dhibboo. Ilma Waaqayyoo dhiiga isaatti dhangalaase. Jireenyaan si ofitti dhangalaase. Hattuu. Sii fedhee murradhee dhufe. Inni garuu anaaf fedhee dhiiga dhangalaase. Argitee? Nama nimee boo faarfannaa. Ittiin nan dhiichisa. Inni gara dheessitti dhiichisa. Daa'ime gadhee. Sinaa dhukkubsu garaa. Qixxeen hiriirina warra wangeelaan nagadan. Nagadiinitti. Hin karoorfatiin hin yaadiin. Mandara cubbuyyuu hin dhaabbatiin dandeenya. Gara wajjin dalagadam.